no والله خليفة في excuse me والله سين جالتين كبجة أنا ليه وما يشور بعد رجع فدا دبرة يجون وشوا ديدا دبرة يجون وشوا ديدا شمرن وشوا ديدا يوني في وقت كون تقرب وده الرامولا تو وشوا ديدا ون سني مولا رجع فدا يسلا شوا ما يسني يشور بعد يدي وان تبا تبا في كيسين في جيم ير ولد دكتور ولينجت أما أكملت نمني وري خيساو جولة تاني وري سوشيال ميديا مالا كذا تنو بدين كوني وان بكذا كسي لالني برا كنا سنجت وانا كذا كسي نقول سينانغا والجالة تنمني برادي نبيه خانو لين نبيه أتلي نانغا كل نبيه وان تكنا ندونغورا تكتكا غافا كويت رايغلتي إثيوبيا ديمتي غافا ما كايرو وان تكتكا نمني دونغورا تكسر كابين بيه وان تكسر عاشتي ما نمني نبيه خان إسلا تشوي سنبيه خان سو أنا كنا تنا غوفول غوغودا بولين جتن ريفو أما أدمانا نسنجلا جروتوي atis itu wana kasa kasa nira deebi'ee dubbachuun barbaadu waa waliin jechaa turte waan akkasa waliin jechattan san irra deebitanii dubbatin maal jennaan takka abbaan takka namaatu waa namaan jaa lammada abbaan waa ifin jaa so amma isin lameen kuni hedduu wal jaalattan jaalalti isii walii qabdan isinirraa mul'atti kabajjaan isii walii qabdanillee isinirraa mul'atti. Isin anatu jaalata malee isin naan jaalatu. إلا خليفة يا دقيق فدو إني بيت اللي هم وينا بيت إنه ندرتونا بيت اللي يا دعني أما وي همزة وي جني وي إبلو جران كنا وي إنما هاسان كنا هند الدريو نبيت نجدي يا دا إنه نكتا يجتشو أجي سام إنه نكتا ينبيتا أم كيسا كيات 0.1 ويا دا جرات لتنان الداتا دبت أنا خميتو هميتا على شوكتانا نجرنا ديمو dhaloota kootii miti addaata nama waajjiree kiyya keessi kiyyas adii kana addaata nama waajjira qabaattes namatti hin hawwu dhabees namaaf hin gammadu jireenyi kiyya jireenyuma kana gin maqaa balleessin narra kaayanii asii miti duuba sanii na dhukkubdiyan na dhukkubaa jechuudha. Meebi namni ana kanatti na laalee waan barbaade narraa raguu waan barbaade. Kana namni ashitti aantan jala kana yoo jiraatan gaafii kana eenyu akka jedheen qofan barbaada. Eenyu akka jedheen qofa ka ofii mana Suudaanii oolu ka ofii mana Sharrii oolutu ka ofii mana Marzii oolutu iyyuu waan kana jedheen waan ta'eef wallaahi billaahi namannaan jedhe jette an lafa kaasee hin dubbanne an qoosaa dubbadhaan jecha sanis jecha dhagaye haasaa dhagaye jedhe ani. Namni biyya kana yoo waa wanno jedhee jedhe waan akkana ta'a waan akkana godhadhaan jedhan jedhe haasaya qoosaa dubbadhaan haasaa qoosaa haasayani. Wallahi haati faatee mana Suudaanii oolti jedhan jette mana Suudaanii biyya kana wanni dhaqanii hin jiru argitanii ashitti irraa gaafadhaa waan kanarraa naa baasa. Irraa naa gaafadhaa naa baasa. An dubbii kamuun dhiisa dubbii kana ammoo morma kiyya itti dhabaa. Ani dhiisu naa gaafadhaa. Abbaa beekata namni isitti aantu dubbii tana naa gaafadha. Abadan ollaanii irra naan jette ollaanii irratti nama isin jedhe baasuu qabdi. Ollaanii irratti asirra naan jettee miti asirratti nama isin jedhe baasuu qabdi. Achiin gara kaan gara nana qabii asin nanaqii mukan nanaqii naaf hin ta'u. Naaf hin ta'u abbaan fedhe dhaqee abbaa fedhe gaddiramuu mirga qabaan. Abbaan fedhe abbaa fedhetti diramuu mirga qaba. Ollaanii irratti naan jette ollaanii irra dhuftee naa himuu qabdi. Abbaa isin jedhe barbaadan amma jettee bara isin wallaahi billaahi naan jetteemi. Ammallee jedhe jettee miti. Ollaanii irratti dubbii jette naa himuu qabdi. Naa himuu qabdi abbaa san. Inshallah waggaa hadhaa'oo ta'e abbaa san naa himuu qabdi. Safaaxaan beekan. Inni maaliif achi dhaqee akkamitti na arge? Ana moo eenyuuf dhaqaan si jamir mana namaatu hin dhaqu. Namni na bilbilee mana kiyya yoo dhufe oke si jamira mana namaatu hin dhaqu. Naa baasuu qabdi dubbii tana. Safaaxaan hin jiru na bira. Wallaahi ani hin safaatu naa baasuu qabdi. Fiigichi eessaanuun gahu hadha fiiguu dandeessi boru fiiguu dandeessi gara barbaade deemuu dandeessi dinan dhimma isii takka irraa isii irra qabu takka hin jiru. Argitanii waan machii yaaddu qalbii yaaddu jettee Oromoon naa baasuu qabdi naa baasuu qabdi. Abbaa isii waliin haasa'ee isiin takkasiiti jedhee dantaa isii ta'e xiyyaafuu waan kaleessa dhufe waan kana waan irraa beekadhullee hin qabu amma wanni ati hin qabne takka fuudhan
yoo sirra buusan ibidda caalisi guddi. Naa gaafadhaa naa baasaa ila madaan kiyya kun isinittis ulfaachuu qaba. Eegdanii isinittis akka keessanitti yaaduu qabdan. Wallahi isinittis akka keessanitti yaaduu qabdan. Eegdanii akka keessanitti akka dhibee keessanitti yaaduu qabdan. Kanaafuyyuu anaaf isi jidduu obbolummaa rabbiititu jira. Dhimma isi jibbaa takka irraan qabu. Wallahi isin na jibbaa jette wallahi foon kiyya keessa deebi'ee ufa haa jibbu'an. Hammeena takka irraan qabu yoo waliin kolfe yoo waliin ta'a. Miti ani isuma saniyyuu kan maqaa waliin na badee waliin na ba'e sanuyyuu yoo waliin kolfe yoo waliin taphadhe as wallahi hammeenya takka hin qabu. Hammeenya takka. Sharrii takka hin qabu. Arge osoo argeeti akka nama tokkootitti waliin nyaadhee waliin dhugee waliin kolfee biraa deema. Jecha amma jette kana ashitti naa baasuu qabdi. Jecha kana naan baafu tana wallahi billahi ani dhiisu. Wallahi billahi ajandaa isii godhadha ammoo. Wallahi billahi ajandaa isii godhadha. Eenyu kawaana godhu hin jiru rabbi lubbuu gaafa rabbiin na uume na keessaa fuudhe na keessaa fuudha. Lubbuun gaafa rabbiin na uume san na keessaa baase na keessaa baati. Wallahi ajandaa isii godhadha. Ilmaan haati teessan mataan dhaabattu ammoo warri jala kana yaatanii na arrabsitan takka keessan zaqama. Ilmaan haati Sumaalee abbaan Oromoodha. Ilmaan hadaa keessaa fuudhan. An ganda arrabsaan jiru nama dhuunfaa arrabsaan jiru haasaa noormaalii haasaa jira. Achi tartanii hoolayyiin jala kana ta'ettanii waa haasoftan tanaan zaqama mataa keessanitti. Wallahi ajandaa isii godhadhaan. Ni baafti taanaan qajeelatti dubbii kana naa baafti. Naan baaftu taanaan dantaa isiiti. Naa baafti. Ammas naa gaafadhaa. Waliin qoosee waliin haasa'aa miti naa gaafadhaa. Eenyu akka jedheen. Eenyu akka dubbii kanatti hime qofa barbaada. Siti maaliif ifi akkasana goote waan ofii caaltuyyee bagana ga'an deebite kashti. Wallahi wabillahi. Kun ammaa naaf kaliifaan akka saasuuf fitnee ati saasa'ee fiti akka waan tokko garaa kee keessatti hambistee coggaarraa kee luqqisne ishee. Hin gubin waan haasoftu yoo jiraate yaa gaafadhuuti kana sana jedhaati fixaa malee waa tokko aartee mataaf hin luqqisne ishee. No saniti bar fajri bar an qosa walin qosa intalatan an sharri dibe namni baadhate deemu hin beeku gin keessa kiyyaan qulqullummaa kiyyaani argite keessa kiyyaan qulqullummaa kiyyaan waan nama dhiyaadhuuf nama hamtuu natti yaadu sharri na yaadu rabbiin inuma naaf mul'isa Marii barraaqa koomenti qulqullummaa kiyootiin keessa namaatti dhiyaadhaaniin argite keessa kiyya qulqullummaa kiyyaan nama dhiyaadha argitanii hammeenya hin qabu qulqullummaan nama dhiyaata. Qulqullummaa nama dhiyaatu san hin kahamtu na yaade ammoo rabbiin osoo wajjin bulchin naa baasa. Anumati kanattiin qoosa malee ni wanni gidduu kiyyaaf ka isii jiru tokko hin jiru beektaa wanni takka kiyyaatti jiru oromummaa qofa wali qabna. Ani gisiin an si jamir nama asirra jiru oromummaadha wayi fedhu harargee ta'a fedhu arsii ta'a fedhu maan ta'a. An oromummaa nama kamiin waliin kolfee nama kamiin nuyi rispeektii kennee fi wajjin jiraadhaani. Ana mogaa ijoollee arsii tan keessa dhaladhee keessa guddadhe caalii arsii tiyya caalii ijoollee harargeetitu kufee naa ka'a. Sa'aatii ammaa kana odoo asitti kufeetiin jedha ijoollee harargeetiin na dhaqqaba. Argitee biyya kana osoo amma kufee bilbiladhee ijoollee harargeetiin dura na dhaqqaba.